Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya, qophii oduu ofii edu guyyaa har'aa qabadhee isinii dhufe, haga xumura qophii keenyatti akka nu hordoftan isiniin jedha. Afra YouTube immoo like, share, subscribe gochuuyyuu hin dagatinaa isiniin jedha. Qophiin oduu ofii maal irratti xiyyeeffata jettan, kunooti. Gadi mul'ata irraa gadeen kun. Asii haasaa gaa maal? Aduu. Qophiin oduu ofii guyyaa har'aa holqa Hulluuqqoo tokko irratti xiyyeeffata. Yeroo dabre waa'ee holqa Xaaliyaan isin biraan ga'een ture, har'a immoo waa'ee seenaa holqa Hulluuqqoo isin biraan ga'a. Holqi Hulluuqqoo godina Shawaa Bahaa, aanaa Gumbichuu, ganda Garmaamaa keessatti argama. Holqi Hulluuqqoo kun magaalaa Caffee Donsaarraa kiiloomeetira 18 fagaatee argama. Holqi Hulluuqqoo kun meetira iskeerii 4500 kan ta'udha. Holqi Hulluuqqoo seenaan addaa wanni isa adda taasisu keessaa tokko, bara Xaaliyaanii, yeroo Xaaliyaanonni biyya keenya weerartu sanitti, bara 1928 akka lakkoofsa Habashaatti, gootonni Oromoo akka kaampitti itti fayyadamuun bakka ta'anii diinota rukutaa turanidha. Seenaan holqa Hulluuqqoo. Gootota aanaa Gumbichuutti argaman kun immoo seenaa holqa Hulluuqqoo kana keessa goonni Jimaa Sanbatee holqa Hulluuqqoo kana keessa taa'uudhaan diina boqonnaa ishii dhowwa jechuudha. Gootota Oromoo keessaa kan akka Jimaa Sanbatee namoota walitti qabuun iddoo kana taa'ee diina faashistii boqonnaa fi taa'umsa dhorkuudhaan hanga magaalaa Finfinneetti deemuudhaan diina ajjeesanii bakka itti boqatanidha. Holqi Hulluuqqoo kun. Holqi Hulluuqqoo kun immoo Hulluuqqoo jedhameetis wanni itti moggaafames uummanni naannoo sanii iddoo ittiin laga bakkee fi taltallee ittiin ce'an waan ta'eef Hulluuqqoo jedhan. Lagni kun yeroo ganna ganna guute bakka isaan uummanni naannoo sanii ittiin ce'an bakka Hulluuqqoo waan ta'eef Hulluuqqoo jedhama. Viidiyoo isaatis immoo kunooti, daawwanneetti wa itti deebina. Kan amma daawwachaa jirru kun egaa uummanni naannoo laga gamaatiin jiran tarree kana jalaan naanna'anii raawwatanii holqoota bishaan kana osoo bishaan kun gubbaarra utaalaa jiru asii jalaan dabree laga gamaatti walitti uummata gamaaf gamana jiranii iddoo itti wal quunnamanii iddoo itti bishaan gara gamaatti. Dhuufa gadi fageenya isaa ilaalle. Holqa Hulluuqqoo. Hulluuqqoon bakka bultiitii kan Jimaa Sanbate, bakka Xaaliyaanii rukutuuf goonni itti boqate. Kanaaf Hulluuqqoon holqaa kan aanaa Gumbichuun akkatti Xaaliyaanii ari'anii biyya ofii bulfachuu. Hayyee, daawwattoota keenya, haga xumura qophiitti waan nu wajjin turtaniif, waan nu daawwattaniif galatoomas jecha, sagantaa biraan haga walitti deebinutti fayyaa ta'aa, horaa bulaa isiniin jedha.